Jimaa. Jireenya hawaasaa madda galiif nagaa, qaroo ummataa jaamsuuf ittiin guurinaa dhagaa. Agartuu jireenya ummata Harargeeti, bu'uura qabeenyaa madda diinagdeeti. Nuti abbootiin keenyayyuu isa qaamee ooyiruu isaa qotata, barataan keenyayyuu jimaa qaamee qo'ata. Gaafa cidhaas ta'u guyyaa fuudhaaf heerumaa, Harargee dhufte taanan caatii qaamuun seeruma. Nuti isaan jiraannee barsiifannaam ilmaan, agartuu keenya ta'uu nuuf hubadhaa jimaan. Jimaa dubbachuun nuuf dhimma lubbuudhaati. Mootummaan rakkoo tana callisuun nuuf hawwuudha kufaati. Hawaasni kun haruma nagayaatiin isin gaafate gaafii. Ilaa har'aa callistanii nu laaluun keessan kunoo meemaafi. Harargeeni beeytanii maaliifin sinitti himaa? Durirraa kaasee ilaa har'aa ka jiraannuntu jimaa. Tabaa fi qoosaan seenaa kuni dhimma lubbuuti cimaa. Gaafin hawaasa kanaa har'aa miti bubbulee. Rakkina ummata kanaa irraa maan banne hulee. Karaa nagayaa wayya booruu nutti hin fidinaa. Hawaasa calliftanii beelaf hin saaxilinaa. Qaamni dhimmi ilaallatu lakkii of hin dagatin amaana sirra jira. Daddafaa irraa kaasaa waan itti tahe shira. Hawaasa rakkinarraa garaansaa dhabe ciisa. Kana ati teessee ilaaluun kee meesuma gammachiisa. Yooniif hawaasaaf yaaddan rakkina ummata kanaa daddafaa irraa fura. Gufuu gabayaa teenyaa kaasuu qabdan nu dura. Nama dur qabeenya qabu kayoo ilaalte quufaa. Har'a waan jaartii kennu kiishaan qabu mashruufa. Qotee bulaan rakkate ilmaansaa nyaata dhabee. Haadha dhiiratu boo'e abdii famileen cabee. Waan isaan hojjetantu gabaya gatii dhabe. Kanaa garaa nu gubee nu dubbachiisaa jira galgalaa fi ganama. Malee waalaayyoo miti maan hubanne yaa nama. Afaan tokko dubbannaa walin nun diinomsinaa. Walin nun booreessinaa nuti waliif obbolaa. Gaafii hawaasa kanaa nagaan deebisuu tola. Shira gabayaa teenya booreessee nu sakaaluuf nu gaadu. Qaamni dhimmi ilaallatu kafala barbaadu. Dhimma lubbutti beekaa beelti hin qabdu yeroo. Shira gabayaa teenyaa hatattamaan nuu furaa osoo hin qabne qaaxaroo.